الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الرجدان وانت ربي نؤجج ماليدا. الرجدان وانت ربي كين إيران دوي ماليدا. الرجدان وانت ربي نؤجج توحيدا إساتوك جومسو. الرجدان وانت ربي راندوي شركيدا إساتشاركودا. واي توحيدا على دبجون أمني. garuu tawhiidni haqa rabbiiti. Haqa haadhaaf abbaaraan dubbachuu dhufeen immoo rabbi subhaanahu wa ta'aalaa wa'budu allaha walaa tushrikuu bihi shay'an wabilwaalidayni ihsaana. Allaha gabbara, uumaa keessan tokkicha san tokkichoomsa, isa biratti waan tokko qabdaniin gabbarina, haadhaaf abbaa keessanillee tola itti olaanuun jedhan. Rabbiin mee bakka kana ilaale haqa isaa dubbatee ka'ee ana malee nam tokkoon gabbarinaa, ana biratti waa tokkoon gabbarinaa jedhee ka'ee haadhaaf abbaa keessanitti tola olaanuun jedhe. Haqa isaatiif eega haqa isaa dubbate haqa haadhaaf abbaa itti aanse. Jara haqa sirraa qaban irraa tokkoffaa irratti kan akka rabbii haqa sirraa qabu hin jiru. Dhabamarraa si argamsiise waan ta'eef. Dhabamarraa tolchee si argamsiise. Si'iin jire kana tolchee si argamsiise waan ta'eef. Eegasii immoo kan akka Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam haqa sirraa qabu hin jiru. Isaantu sitti ergamuudhaanii isaantu sababa rabbuma uumaa kee kanaan wal si barsiisuuf kan sababa siif ta'e isaani waan ta'eef. Haqi rabbii fakkii rasuulaa alayhi salaatu wassalaam haqa rasuulaa yoo guutuun kee waanuma rabbiin gaabbaruu, rabbiin tokkichoomsu, qaalima rabbii rasuulaa gochuun qaalii rabbii gochuudha. Qaalii rabbii gochuun qaalii rasuulaa gochuudha. Haadhaaf abbaa keessanitti tola olaa eegasi. Haatiif abbaan immoo haqa guddaa sirraa qabu. Haqa isaatti aansee dubbate rabbi haqa jara. Isaantu sababa siif ta'ee biyya lafaa kana dhufteeti. Rabbiin isaanirraa si argamsiise. Ati biyya duniyaa kana dhufuudhaaf yookaan sababa siif ta'e eenyu? Haadhaaf abbaa keeti. Kanaaf haqa guddaa sirraa qabachuudha haadhaaf abbaan. Wabil waalidayni ihsaana. Haadhaaf abbaa keessatti tola olaa gaafa jedhu rabbi jechaanis gochaanis tolatti toluudha. Jecha wanta isaan rifachiisu osoo hin taane waan isaan gammachiisu. Waan ati dubbattee jennaan aaranii sitti rifatan osoo hin taane waan ati dubbattee jennaan sitti gammadan du'a yuusii kadhatan ta'uu qaba jechi kan kee. Wanta ati jalaan dubbattu. Yoo isaan waan tokkotti si ajajan waan sana yoo kan hin dandeenye ta'an yaa haadha ko yaa abbaa ko waan kana hin danda'u waan biraa naa jijjiiru wanta hin danda'u jechuu ni qabda malee akkam kanatti naa ajajja hin godhoon kana jechuu ni qabda. Walaa taqul lahumaa uffin. Uff isaanii hin jedhin jedhee barrabbi. Uff si taatee rabboo maa akkas na ergita maa akkas na rakkifta ittiin hin jedhin jedhe rabbi. Walaa tanharhumaa jarallee hin ifatiin jedhe haadhaaf abbaa kee. Waqul lahumaa qawlan kariimaa jecha bareedaa jalaan jedhe. Haadhaaf abbaa kee kanaan jecha bareedaa ittiin jedhi jecha isaan gammachiisu jedhe rabbi subhaanahu wa ta'ala. Jechaanis tolatti toluu qabda. Gochaanis tolatti toluu qabda. Gochaan akkamitti tolatti toltaa? Waan isaan gammachiisu isaaniif godhuudhaan. Waan ati isaaniif goote jennaan itti gammadan. Yoo isaan si ergatan qaalii isaanii gochuudhaan. Utuu isaan sin ergatinu ilmoon rabbi milkeesse maal gooti beektaa? Ganaa haadhaaf abbaan isaan ajajuun eeggattu. Lafaa kaatee dhattee waan kanaatiif abbaa kun irraa gammadu waan ta'eef jettee dhattee wanta isaan gammachiisu gootee fi nyaachiftee uwwiftee aara galfachiifteetu haadhaaf abbaa sitti tola waqti. Ilmoon akkasii ilmoo milkooftu ilmoo gartee guddattee hin deebine ta'uudha. Ilmoo akkasii rabbi nu haa taasisu. Haadhaaf abbaan haqa guddaa nurraa qabu. Haadhaaf abbaan waan gartee macaasiyaatti nun ajajneen haqa guddaa nurraa qabu. Gaafa macaasiyaatti nama ajajan immoo irra kan haqa nurraa qabu rabbi waan ta'eef qaalii isaanii immoo hin godhamu. Macaasiyaatti nu ajaju yoo ta'e. Waan macaasiyaatti nun ajajneen muslima ta'uu miti hattan utuu kaafira warra millaa biraa ta'anillee kaafira yoo ta'an haadhaaf abbaan kee tola itti ooluu isaan kaddamu.